Hongeen aanaa fantaaletti muudate siyaasaan golgamee uummata karrayyuu miidhaa jira. Hongeen kun erga naannichatti mul'atee ji'oota hedduu darbu sababoota walitti bu'iinsa daangaa fi ajjeechaa abbootii gadaatiin wal qabatee xiyyeeffannoo argachuu malu dhabee daraan hammaachuun hawaasni beela hamaaf saaxilamoo jiraattonni himaniiru. Amma jii darbee jiraattonni aanaa fantaalee hawaasni karrayyuu fi beelladoonni hongeedhaan miidhaaf saaxilamoo akka jalqaban gabaafamaa tureera. Haa ta'u malee walitti bu'iinsi daangaa naannoo Amaaraa aanaa minjaa shonkooraa fi ajjeechaa tuuta abbootii gadaa karrayyuu muddee keessa raawwatame hongee kana akka dagatamu taasisu hongeen kun daraan hammaatee akka jiru jiraattonni aanaa fantaalee natti himaniiru jechuun addis istaandardi gabaaseera. Jiraataan aanaa fantaalee tokko akka jedhutti yeroo ammaa kana ganda haroo qarsaa fi ilaalaa dabalatee gandi afur guutumaan guututti qe'ee saarreen jiru hongeen baay'ee cimee humnaa ol ta'ee jennaan kun asiin gara aanaa boosatitti kun ammoo asiin galabaa shankooraa barbaacha gara warshaa sukkaara mata haaraa baqateera jechuun himeera. Hongeen kun erga muudatee ji'a shanii ol lakkoofsuu kan himu jiraataan kun hanga ammaatti roobni waan hin roobneef hongichi daraan ulfaataa taasisu himeera. Bonichi baay'ee cimaadha. Aduunis humnaa ol ba'ee horiinis waan nyaatu hin jiru. Horiin akkuma namaatti waan akka baala margaa fi cidii itti bitamee qallabamaa jira. Ummanni ammoo waan ittiin bitatee nyaachifatu dhabee rakkachaa jira jedheera. Jiraataan aanaa fantaalee biraa gama isaatiin hongeen baranaa kan bara 1994 uumamee ture irra hamaa akka ta'e himeera. Gandoonni 18 aanaa fantaalee keessatti argaman hunduu hongee kanaan miidhamanii godaansi guddaan uumamuu himeera. Manni aanaa fantaallee dhiisee aanaa boosaat keessatti lafa duraan dongorree jedhamu irra qubatanii akka jiran akkasumas kanneen rakkoo baqatanii godaanaa jiran keessaa muraasni humnaan gara waraanaatti bobbaafamaa jiraachuu himeera. Hongeen hammaatus walitti bu'iinsa daangaa walqabatee muudachaa jiruu fi ajjeechaa abbootii gadaatiin walqabatee dhiibbaan hawaasa karrayyuu irratti uumame miidhaa hongeen geessaa jiru akka hin dandamanne taasisaa jira jedhu jiraattonni. Lafa qorkee jedhamtu warri minjaar keenya jedhan guutumaan guututti uummanni gadhiiseera. Ji'a sadii oliif margi akkuma margetti jira. Osoo margii fi bishaan jiru sababa walitti bu'iinsaan horii waan nyaatu dhabee du'aa jira. Rakkoon hongee jennu kunis irra caalaa rakkoo daangaa waliin walqabata jedheera. Jiraataan kun dabaluunis rakkoon nageenyaa daangaa naannoo Amaaraa fi Affaar jiru hongee baranaa akka nammeessuu dubbateera. Loltoota maqaa faannoo jedhuun mootummaan naannoo Amaaraa daangaa ceessuun babbaase. Lafa qorkee jedhamtu irratti qubatanii ummanni akka hin sochoonee fi horiin achi siqee akka margaa fi bishaan hin arganne waan waraana itti bananiif ummanni lafa dheedumsa margaa gadhiisee gara warshaa sukkaaraatti godaane kan jedhu jiraataan kun miidhaan hawaasa irra gahaa jiru humnaa olii fi tilmaamaan hagana jechuun rakkisaa ta'u himeera. Ajjeechaa abbootii gadaatiin booda ilaalchi mootummaan ummatichaaf qabu badaa akka ta'ee fi innis carraaqqii ummanni hongee dandamachuuf taasisu danqee jiraachuu himeera. Erga isaan du'anii siyaasumni biyya kanaa karrayyuu irratti cime dhiyooma kana aanaa boosaa keessatti ijoolleen umrii 18 gadii shan sababa hongeetiin aanaa fantaallee irraa godaan wanti horii tiksitu miseensonni humna addaa oromiyaa qabanii fuudhan namni tokko du'ee bosona keessatti argame warri kaan eessa akka jiran hin beekamu ijoolleen saasaafillee hin geenye kana humna addaatu fudhate ajjeese isa du'ee ummanni walitti yaa'ee awwaale warri kaan garuu hanga ammaatti eessa akka jiran hin beekamu jedheera. Hawaasni karrayyuu gaagaama kana hunda keessa osoo jiruu birmannaa dhabe jechuun kan komatan jiraattonni yeroo ammaa kana ummata hongeen miidhame kanaaf deeggarsi namoomaa tokkollee godhamaa akka hin jirre dubbata jiraataan kun namni koottaa bishaan dhugaa jedhullee hin jiru nyaata horiis namni ummataaf fiduu hin jiru ummata hongeedhaan miidhame bira dhaabbachuun barbaachisaadha namni jedhu hin jiru mootummaanis hin dubbatu qaamni biraa gargaarsa godhu hin jiru ummanni kophuma isaa rakkachaa jira jedhaniiru. Addis istaandardi jiraattota waabeeffachuun akka gabaasetti mootummaan gargaarsa dhorkuun ummanni akka dabamu taasisaa jira. Bulchiinsi aanichaa rakkoo siyaasaa amma jiru waliin wal qabsiisanii qaamni deeggarsa godhu kamuu akka hin seenne dhorkan hanga isin adabamtanitti sochiin tokko hin jiru nuun jedhan abbootii magaalattii waamanii ammoo isin waliin jirra jedhanii sobuu gara baadiyaatti yoo ba'an ammoo ummatatti dhaadatu jedha jiraataa yaada miidiichaaf kennam. Mootummaan dhaabbilee miti mootummaa akka gara saniin sochoone dhorkaa jira kan jedhan jiraattonni rakkoo hongee muudate kanaan marga bakka biraarraa fiduu yoo mootummaan dadhabe dhaabbilee miti mootummaa kanaan dura naannicha keessa socho'aa turan kan akka faawundeeshinii guddina tumsaa piroojektii labata fantaallee jedhamu sababa rakkoo nageenyaan karaa dhaban rakkachaa jiraniif karaan baname horiin akka baraaramu gaafachuu kan himu jiraataan aanichaa gaafii dhiyeessaniif deebiin argatan garuu dhorkii ta'uu himeera. Jiraataan biroo gama isaatiin deebii mootummaa irraa argames akka hin jirre akkasumas gargaarsi namoomaa tokkollee akka hin jirre dubbateera. Yeroo hongeen bara 1994 uumamee ture mootummaan marga cidii fi bishaan ummataaf dhiyeessuun gargaaraa ture kan jedhu jiraataan kun amma garuu wanti tokko hin jiru ummanni du'aa jira darbee bishaan muraasa dhiyeessuun ala waan tokkollee hin jiru dhaabbata bishaan roottoon dhiyeessuuf tattaafataa jiruun ala dhaabbileen dhuunfaa gargaarsa qaqqabsiisaniis hin argamne dhaabbanni sunuu sababa rakkoo nageenyaatiin bakka baay'ee geessuu hin dandeenye hanga ammaatti wanti nuti qoba qabnu isuma qofa jedheera. Itti gaafatamaa waajjira hoggansa sodaa balaa aanaa fantaallee obbo Taliilaa Gabayyoo gama isaatiin erga hongeen kun mul'atee baatee onkoloolessaa irraa kaasee hanga bittotteessaatti haftee shonkooraa gubate warshaa sukkaara mataa haaraa irraa fudhachuun horiif laatamaa akka ture ibsane yeroo ammaa kana warshichi shonkooraan gubachuuf ga'e waan hin jirreef gubuudhaa beeraan carraan qabnu isuma qofa waan tureef amma gandi 18 rakkoo guddaa keessa jira. Hanga baatii 7ffaatti abbootii qabeenyaa waliin ta'uun hamma danda'ameen galabaa shonkooraa dhiyeessaa turre.
amma garu baati saddeeta farra kase horif waan dhiyeessinu tokko illee hin jiru. Haalli jiru humna keenya ol waan ta'eef waajjiraalee beeksifne deebii eegaa jirra jiran yeroo baatii shaniin duratti kaaftamaa waajjira hoggansa sodaa balaa duraanii gaaddisaa barcoo gandoota 18 anaafantaallee keessa jiran keessaa kanneen jallisiin laga awaash keessa darbu muraasa irraan kan hafe gandoota hunda keessatti beelladoonni hongeen miidhamuu jalqabaniiru jedhanii turan.